Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aadhaan immoo jechoota ijaaruu isiniif qabadhee dhufeen jira. Akkuma beekamu kanaan dura viidiyoowwan adda addaa isiniif hojjedheen jira. Qubeewwan jireenyi abbaa jalqabee amma waatti isiniif hojjedheen ture. Har'a immoo qubeewwan amma dhumaatti kan jiranii isiniif kan hojjedha jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa, sirriitti hordoftaniinaan sagaleewwan fayyadamuudhaan jechoota akkamitti akka ijaarru ni ilaaltu jechuudha. Kanaaf jechoota akkamitti ijaaraman sirriitti beektaniinaan immoo haala salphaan dubbisuu akkasumas barreessuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa. Viidiyoo kana immoo ilaaluu keessan dura chaanalii keenya subscribe godhaa. Akkasumas like gochuudhaan nu jajjabeessaa. Maaliif viidiyoowwan adda addaa barumsa wajjin wal qabatan isiniif gadhiisna waan ta'eef viidiyoowwan sana akka isiniif qaqqabu subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoo kanaas amma dhumaatti ilaaluu hin dagatina isiniin jedha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemnaa jechuudha. Akkuma beekamu jechoonni sagaleewwan adda addaa irratti uumamu. Sagalee lama yookiin saawwal walitti isaanii olii kan ta'an walitti dhufuudhaan jecha nu kennu jechuudha. Kanaaf jechuun kun akkamitti akka uumamu sirriitti na hordofaa jechuudha. Akkuma argitanii qubeen kun xaadha. Taanee kan jiru immoo qubee dubbachiistuu aadha. Walitti xaa jennaa. Asii akkuma argitu xeen jirti. Lama jira jechuudha. Kun immoo sagalee dheeraa ni qabaata. Xuu. Kanaaf as immoo xuu walitti maal ta'a? Xaxuu jenna jechuudha. Xaxuu jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni taanee jiru maali? Aan jira, aan jira. Lamaadha. Asii argitanii tokko turte. As immoo lama of bukkee qabdi jechuudha. Inni kun sagalee gabaabaadha. Inni kun immoo sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf asii inni kun immoo xaa jedha jechuudha. Sagaleen dheeraadha. Xaa. Kanaaf xaa. As immoo lama. Kanas sagalee dheeraadha. Fi. Xaa. As immoo fi. Walitti xaafii. Xaafii jennee dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru maali? Xeedha. Immoo lama jirti. Xee. As immoo lama. Walitti xeerii. Walitti maal ta'a? Xeerii jennee dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru maali? Xeen jirti asii hin jirti bukkee. Maal jirti? Tokko. Kanaaf xii. Lama. Walitti guu. Kanaaf maal ta'a? Xiiguu jennee ni dubbisnaa jechuudha. Inni taanee jiru maali? Xii taanee no. No. Kanaaf no lama akkuma argitanii kanaaf jabaata jechuudha. No. Walitti maal ta'a? Xinnoo jennee dubbisnaa jechuudha. Asiin gama kanaan immoo akkuma argitanii xiin jirti. Taanee kan jiru maali? Lama akkuma argitanii kanaaf jabaata maal ta'a? Qaa. Walitti maal ta'a? Xiqqaa jennee dubbisnaa jechuudha. Taanee kan jiru kun immoo maal qabaa? Akkuma argitanii sagalee tokko, lama,
sadi sagalee sadii qaba. Kanaaf sagaleen kun maali? Xii fi xii immoo yaa as immoo ra walitti xii jira yaa ra walitti xiyyaara jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanu maali? Xoo. Maaltu jira? Xoo. Maaliif? Xii fi oo walitti xoo. Xoo as immoo baa lama jabaataa beedha waan ta'eef asii bee. Xoo bee walitti maal ta'a? Xobbee. Maal ta'a? Xobbee ni ta'a jechuudha. Xobbee jennee dubbisna jechuudha. Asoo akkuma argitanii sagaleen kuniif sagaleen kun maal ta'a? Wal fakkaatamii kanaaf sirriitti ilaala. Kanaaf ulamaadha sagalee dheeraa qaba. Xuu kunis xuu. Kunis xuudha. Kunis xuu. Walitti xuuxuu jenna jechuudha. Inni kun immoo maal ta'a? Uun tokkodha. Xuu as immoo raan fi irreen jirti ilama rii asii rii kun immoo xuurii walitti maal ta'a? Xurii jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Yaan jira aan tokko yaa kun immoo kalaamaan jabaataa kaa tokkodha yaa walitti yakka jennee dubbisna yakka ta'a jechuudha. Asii immoo lama waan ta'eef dheeraa yaa jenna jechuudha. Ulama duu walitti yaaduu dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo asis yaa lama yaa asoo luu yaa as immoo luu walitti yaaluu jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Yee tokkodha as immoo oo lama roo walitti yeroo jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maasii maalidha? Yoo miti yoo maaliif oo lama jira yoo ta'a. Yoo walitti naa yoona jennee dubbisna jechuudha. Eshi itti aanee kan jiru maali? Yaa ammas lama bukkee jira yaa daa tokko yaada walitti yaada jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Yee lama jira yee jenna as immoo lama jira yee walitti maal ta'a? Yeeyyi jennee dubbisna jechuudha. Eshi as immoo kan akkuma itti aanee jiru maali? Yaan jira oo lama jira mee kanaaf yoo ta'a jechuudha. Yoo ni ta'a. Kanaaf as immoo maa lama jira waan ta'eef maal ta'a? Ni jabaata. Kanaaf maal ta'a? Muu kanaaf maal ta'a? Yoomuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf walitti yoomuu jennee dubbisnaa jechuudha. Inni kun immoo akkuma argitanii yaan jira uun tokko kanaaf sagalee qaba yuu as immoo maa fi oo lama jira yuu as immoo moo kanaaf yuummoo ni ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Asii maaltu jira? Yuu jira.
Matra yu. Ulama qaba yu ni rata asimo ba. Ba atau kok nanti ba. Ba yu ba. Kanaaf yuuba jennee dubbisna jechuudha. Yuuba jennee dubbisna jechuudha. Inni taane jiru maali? Qubee zaa fi vaa walitti dhufanii jechuudha. Kanaaf asii akkuma argitanii sagalee sadii wal duukaa dhufe. Kanaaf ni maal ta'a? Z a z z asimoo yi asimoo ti lama ti za yi ti walitti zayiti maal ta'a? Zayitii jennee dubbisna jechuudha. Inni taane z o lama jira. Kanaaf zoo ni ta'a jechuudha. Zoo asimo ni zoo asi ni walitti zoonii jennee ni dubbisna jechuudha. Zoonii jennee dubbisna jechuudha. Inni taane jiru maali? Va qubee kun va asimo a tokko va asi yi asimo ra si lama si. Kanammoo kana duraarraa adda kan ta'u maali qaba? Sagalee afur qaba. Tokko lama sadii afur. Kanaaf sagaleewwan walitti dhufaniiti kan jechaan kenna. Kanaaf amma maal dheeratu sagalee tokko tokko ishee dubbisneenaan walitti yeroo qabsisnu jecha guutuu ta'e ni arganna jechuudha. Kanaaf sirriitti ilaala. Va yi ra si. Va yi ra si walitti maal ta'a? Vaayirasii ni ta'a jechuudha. Vaayirasii ni ta'a. Inni xumuraan maal ta'a? Inni dhumaa vi lama jira. Vi taane kan jiru di asimoo yoo o lama yoo vi di asi yoo. Inni kunimmoo abbaa sagalee sadii jechuudha. Kanaaf maal ta'a? Viidiyoo jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan sirriitti deddeebitanii ilaaluu dandeessu. Kana duwwaatu hin ta'in qubeewwan afaan Oromoo kan ta'an baa jalqabnee arraa jalqabnee amma zaallee isiniif hojjedheen jira. Kanaaf viidiyoowwan adda addaa jiru waan ta'eef chaanaalii kana keessaa galuudhaan tokko tokko isaanii akkamitti akka dubbifamanii akkamitti akka jecha ijaarru akkamitti akka dubbisnu ilaaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa. Kana duwwaatu hin ta'in namoota karaa keessoodhaan barachuu barbaadan onlaayinidhaan iddoo jirtanii biyya alaas biyya keessas irra jirtanii noo barachuu dandeessu. Afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaallee dabalatee isinii barsiisna jechuudha. Guyyaa barbaadaniin yeroo barbaadaniin barachuu dandeessu. Kanaaf bilbila viidiyoo kana jalaa jiruun Imo irraa, WhatsApp irraa akkasumas Telegram irraa nu argachuu dandeessu jechuudha. Barachuus dandeessu. Kanaaf barumsi keenya irraa kana fakkaataa ture. Amma viidiyoo kan biraadhaan ol arginuuti nagaan tura.